Assalaamu alaikum warahmatullaahi wa ta'ala wa barakaatu. Warreen qilleensarraan nu hordofaa jirtan hunda keessanuu bakka jirtanitti salaamtan isin bira haa geessu jecha, bakka jirtanitti ammas nagaa fi rahmanni isin bira haa jiraatu inshaallah. Waan kheyrii irratti rabbi nu haa ajaju, karaa kheyriidha rabbiin gartee nu haafu inshaallah. Ammas ka rabbiin za'aa tanaan nu ga'e, ka rabbiin guyyaa kanaan nu ga'e, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil aalamiin, arrahmaan arrahiim, alhamdulillah yaa rabbi ashukruk. Hayyeegaa dirqama irraa asirratti ba'ee haasa'uu yookiin immoo dirqama viidiyoo tanarra kan hin maruuf wardaadha fi insha Allah. Abraahimis achirraa dawwalee imaanadha jeet achirraa dhaammatu jira. Insha Allah warra gaa imaanaa bakkaan ga'u rabbiin nu haa godhuu insha Allah. Mee du'aayii godhaadha, ishiis rabbiin haa fayyisu. Danda'aadha rabbiin waa hundaa'u, gartee qajeelchadha yookiin immoo makluuqaa isaatu uummate. Rabbiin gartee ni mokkora, nama ni mokkora, boodarra immoo ifatti si baasa. Rabbiin warra ifatti gartee beerraa tokko nu haa godhu insha Allah. Biiftuu dhaamsa kuno dhaama fi akkuma gartee egaa barbaaddee agartee immoo manatti galchitetti, isheenninis karaa bu'ee karaa jira kunoo jabeessi jabeessi siin ja'a. Ammas lammada wanni itti gartee itti aansee dhaamu, guyyaa iida guddoo, iida musliimaa, iida arafaadhaa kuno dhufee rabbiin nagaan nu haa geessisu insha Allah. Iida arafaa gartee kan gartee ibiddarraa nama baasu rabbiini, ka gartee nama iida arafaa salaate yoo namni iida arafaa eege yoo iida guyyaa iida arafaadha, iida guddoodha, iida musliimaa, iida guddoodha jechuudha. Rabbiin najaa ibidda jalaa nama baasa. Rabbi nama baasu, warra gartee waraqaan gabbuutefii murameefii gartee bitaa miti mirgaan itti kennamtee sanarraa rabbiin nu haa godhu inshaa Allah. Guyyaa bareedaa ciid arafaadhati. Inshaa Allah rabbiin nuun haa ga'u. Ergamaa keenya alayhi salaatu wassalaam bakka jirtanitti rahmata irratti buusa, nagaa fi rahman achitti hin qabne rabbiin irratti haa buusu. Sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Yaadadhaa, bakka teessutti yaadadhu, bakka deemtutti yaadadhu. Jummaa kunoo guyyaa boruu kun maali? Jummaadha, jum'aadha. Namni gartee jummaadhaan rasuula keenya yaadate, sunnaa rasuulaa hordofe, salawaata irratti buuse maal argata? Ajirii guddoodha argata. If hin dagatiina, dalagaan numa bireertii, if hin dagatiina, dalagadhaadha jeetin isiniif dhaama gara kiyyaatin kunoo. Maaliif jennaani, ka beeku illee ni beeka, garuu yaadachiisii waan jedhamu takkaatu jira. Yaadachiisi ilma namaa kana way irraanfataa, yaadachiisii jedha. Sallallahu alayhi wasallam. Mee du'aayii bakka jirtanitti gaa nuuf godhaadha. Jara kanallee du'aayii godhaaf, gahee rabbi irraa haa dhaabu jaadha, rabbi haa qajeelchu jaa. Mee du'aayii godhaadhaaf bakka jirtanitti hundi keessanuu, ummatan, yaa ummata Muhammad, mee bakka jirtanitti du'aayii godhaaf. Namni Yaman tana keessatti ni xawwoosa, inumaa mataatu gara galaa'u, namni irra guddaa maraatadha hoo jedhan ni taha. Waan dhiifamuu qabdu hundi keessatti ni dalagamti, wanni immoo dhiifamuu hin qabne takkaleen ka gartee dalagamte hin jirtu. Tanaafuu mee ummata du'aayii godhaadhaaf. Hidhaadha ni dhama'e ummanni keessatti dhama'ee wama takka waa takka godhachuu hin danda'u. Ummanni ni dhama'ee jira keessatti, mala wallaalee jira. Mala rabbiin aada'uu fi akkuma gartee viidiyoo tanaan dura isinii dhaametti, Yaman keessa gartee huccuu kaatiituma malee irra guddaan namni hoo maraataa jenne numa taya. Egaa yaada yaadanii ittiin milkoonnetti maraatta. Yaada yaaddee ittiin milkoonnee itti maraatta. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, galanni keessaati, ashukruku yaa rabbi, kagartee. Miyyoo sanis manatti galchite. Mee du'aa'ii godhanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا تقبل منا أنت السميع العليم. يا رب يا رحمن الرحيم يا عزيز يا كريم يا الله، nuti harka duwwaadha si dura ol qabanne, harka duwwaa kan nun deebisin. Yaa Rabbi yaa Rahmaan Rahiim. اللهم يا رب تقبل منا يا رب يا رحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. الحمد لله رب العالمين. Mee Rabbiin naannessee iida dabarte, ammas iidan si eegu. Mee alhamdulillah jee, alhamdulillah, ashukruk yaa Rabbi jee. Meeqatu irraa kanu biraa dhabame, meeqatu irraa ka maraatee kute, meeqatu irraa ka gartee qabritti gale. Namtichi kanu biraa kutee karaa qabrii gale maal dalagu jira? Maaltu ta'u jira? Saabuma keenya dheengadda walumaan nyaannee jirra. Waan itti jiru ni beeknaa? Hin beeknu. Kanaafuu maal ta'uu qabna ree? Karaa ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam, ergamaa rahmataa, ergamaa akkaataan gara namaa laafu Rabbiin nuuf erge, karaa gartee inni irra deemerra nuti muslima efa jennee nu dirqa karaa inni irra deeme deemuun. Namichi ammas laa ilaaha illallah jettee qabdu, laa ilaaha illallah jettee qabdu, shukurii galfi. Namni gartee miseensa laa ilaaha illallah guutuun haa mee shukrii godhi. Rabbiin muslima godhees uume, waan isliminnaan sirraa barbaaddu godhi, kan qabne itti kaasi, kaa waa'ee kanaa gartee dagatee taa'u kan beenne barsiisi, yaa kan beeknes baradhu, yaa ka beekus barsiisi. الحمد لله رب العالمين، أشكرك يا رب جي. ذكري heddummeessi. توكلت على الله jii Rabbitti. Zikrii mee heddummeessi. Waan biraa yoo wallaalte subhaan Allah jechuun hin wallaaltu. Guyyatti mee taraa 100 ji. Sahaaba taraa 100 ji, mee siif katabamti ajrii guddoon dhibbaan. الحمد لله رب العالمين، أشكرك يا ربي جئي. Bakkeertutti hundi keessanuu الحمد لله، أشكرك يا ربي جئي. Rabbii keetiif galata galchi. الحمد لله رب العالمين، أشكر ji. Namni muslima taate zikrii godhi. Bakkeertutti subhaan Allah ji. Bakka daladdutti sin dhoorgitu subhaan Allah ji. Yaadachiisi qalbii tantee tana. Qalbiin teenya tun dhiqaa rafeeti. Mee laala, hundi akkuma gartee yoo qaama dhiqatuu baatte akkami deemuun deemtee jiraachuu ni dandeessaa? Huccuu miiccatuu baatte, huccuu sana ofirraa miicuu baatte ni dandeessaa? Qalbiin namaatis akkasitti miicuu dhafeetii jedha. Qalbiin namaatis akkasitti miicuu dhafeeti. Maali garuu, maaliin miiccare? أذكر الله, yaadadhu Rabbii kan kee. Zikrii godhi, zikrii godhi bakka jirtutti, zikrii godhi, zikrii godhi bakka jirtutti. Zikrii yoo goote yoo qalbiin dandeetuun dhiqamaa deemti, haaraa deemti jechuudha. Dhiqaan qalbiidhaa maali yoo jenne, Rabbi yaadatuudha, zikrii godhuudha. Haa sheexaanni nurraa fagaataa jechuudha. Sheexaanni nurraa fagaata nuti zikrii godhanne. Qalbii teenyaa wanni nu onsaa takka illee hin jirtu jechuudha. Maali wanni gartee qalbii teenya nu onsee, gartee sammuu teenya dafee nu shawwadee, waman taane wama xiqqishatti nu naqu maalirraayi? Dagina qalbiirraa, gogina qalbiirraayi, dhiqaa dhabuurraayi, qalbiin tantee wasakaa'urraayi jechuudha. Kanaafuu maaliree? Yaadadhu Rabbii kan kee. Subhaan Allah ji bakki jirtutti. Mee salaatee salaati xiqqishoo si jaajarra taa'e astaghfirullah sana heddummeessi. Yoo gartee diliin akka gartee hoomacha bahara yoo taatellee daqiiqaa 1 yoo turte. Sirraa adeemti. Yaadadhu Rabbii kan kee. Subhaanallah jai. Subhaana Rabbiyal Aziim jai. Bara hedduu miti. Taanuma yaadadhaa wal yaadachiisaa. Adhkura Allah. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiini.